Duraa post godheetiin kazaa booda viidiyoo hunda private godhee maqaa jijjiira, nama 1000tu gizee takka follow narraa. Dhage, laal, hordoftoonni akkam ni beektaa? Stress cinqii hin danda'an. Ifiifuu cinqamaniitu dhufanii nu laalanii gammadanii dhufuu fedhan waan ta'eef, yoo itti booyaa oolte tokko jee, warri TikTokii warri hin feene, yoo itti booche, yoo itti viidiyoo hidhaa oolte, yoo maqaa jijjiiraa oolte, poolisii deeffatan. Ay, an koflaan du'ee bar. Wallaahi laazim, an follow nama 1000f godhate. Anchi 131,000 ture, amma meeqan jira laale, kun hubattu qeeti. Habiibti, wallaahi amma namni nama bu'uufaa, an amma nama bu'u wallaahi hordofuun jaaladhu, ni beektaa? Namni Oosme, ati ajaa'iba qabda, ayyoomiin boo'e. Asi baanu fakkeenya namni beekte akkam fudhata? Namni kun gizee viidiyoo haqee maqaa jijjiire kana bakka waanuma rakkoo keessa seenuutti fakkaata warri Yaa TikTokii. Yaa, ee, dhugaa jette, wallaahi namni ni cinqama dhugaa. Dirqama boo'uu hin qabdu bar, bakka aboo rakkoo keessa jirta jee. Amma inkwaan sanii miti. Akkanumatti bakka gaaf tokko tokko si dabbaree bar, muuziqaa boo'ichaa afaarratti ustee tuma wallistee post godhuu dandeessa guyyaan. Yaa yaa, namni ni cinqama dhugaa, wallaahi, ee, dhugaa jette. Gizee san jaarsaa si dhidee mee wallaltanii maarre ati bar qubaa hin qabdu. Sitti tolee faa post goota. Ni kam ta'ee naan jaani baranu. Sanii siin jaabar. Ay, Oromoo tiyya. Yaa my family, an follow nan godhina, annin deebi'a hayaa isinin jaaladha. Makfuu, amma makfuu gizeen dubbisuu barbaade tamtami jeeti yaa maree, duba hundi makfuudha amma as biratti. Ganda keessatti miti, maffiraa ganda keenyaa ittiin na yaamta. Makfiraa ganda 04tti santa karaa jidduutiin baan. Akkasitti isin dubbisa bakka. Akkanatti addanuma baase amma. Ay, akkam jirta? Ba'aan lama akka badde. Egaa maakiyyee. Soomanni akkam? Wallahi soomanni maashaallah dha, bareeda. Maashaallah, wallahi. Mee du'aa godhaagaa wal geessan islaayi. Yaa Rabbi, maghfiraa nu buusi. Mee amiin jaa. Yaa Rabbi, maghfiraa nu buusi. Amiin. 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 Maghfiraan biraalleen. Viidiyoo banadhaa mee isin lameen, magfiraan lameen maaliif inshaallah cufattanii teessan? An bari. Hin bana, qoyaa daqiiqa xiqqoo booda. Gaanfatee. Salawaatullahi wassalaam. Biyya tanaaf godhannoo bakka. Anchi mun iyyarratti sana taate. Magfiraa, magfiraa, magfiraa sin baana laal. Du'aa sirriitti beektaa? Du'aa godhi. A'aa, maffiraa xiqqoo naa gootu qoy dura. No, no, dura maghfiraa guddootu godhaa, maal jechuudha? Yaa Haadha manaa kee jalaa bara. Yaa shaarii, akkam nagaa fayyaadha jirta? Hayyee, amma as akkana, hayyee, magfiraa lamaatu jaarsa hin qabne moo afurtu jaarsa qaba ammas biratti akkana adda baasa. Ay, maaki, asirratti hin dubbannu waliin hin jenne. No, du'aa godhu deemna waan ta'eef malee. Ahaa ahaa ahaa. Inshallah nama hundaatu ni qabalamti, du'aa godhu. Maamiiti jaa maaliif hin goone? Makfiraa Jamaal ta'uun ooltu dura adda baasadha. Yoo akaakuu faan adda nu baase malee. Isinis makfiraa Faayid. Ay, makfiraa, an makfiraadha. Isaan lameen xiqqoo fi guddoodha. Faayidii ati tajaajilalii taanta Munawwarii taanta Abdallaati. Qoy amma uummata daawwattoota maaliif confuse gootan ammaan tana? Du'aayii goota immoo akkan. Hayi. Egaa godha wayi du'aayii waan gaariidha. Eegu jira. Ana isa haa kan ta'u maal? Eegale jiru. Zikrii zikrii godhu deemtisa. Sabboo deesii jalaa jennaan akkasii. Xiyyaa tokko qoonni ijoo tokko dhageesse. Ah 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 way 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 xajoo tokko. Haa ijoolleen galaa jala teessee wanni jettu tokko. Qaamaan irraa fagaa. Milkeessu. Amiin. Haa hin gootanii? Maakii ati godhi malee. Rabbi sinaa milkeessu. Maakii maakii. Ammaan tana isin hundi tatteessanii gisee naan godhu xiqqoon ulfaatu mee. Aboo mana ayinat naachuu gadi isin hin buusinaan. Haa ijoollee biyya ijoollee okee ollaadha gan nu buusu jettaniiti. Saahiba jettaniiti gadin isin buusaan. Wajji barannee wajji nyaanneen hin jiru xan godhee isin buusa. Manaatu du'aa inni goota moo hin gootu amma? As bira wallahi. Haayee rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Amiin. Maal akka inni nyaata hin nyaanne? Amiin. Habiibti. Allah. Amiin. Du'aayin qalbiin taatu isiniif hin godha bakka. Wallahi dhaggeeffadhu. Aan namni giseen du'aayii godhu. Amiin. Amiin yoo jee firrumaan dhiisan. Hai namni ilaal amiin. Amiin jechuu qabeef keessaa si galee. Okko. Ishi amiin taanaa isinii godha maakii amiin ta'a bakka. Ayyaa ayyaa deemi deemi deemi. Raawuni qeewwala. Yaa Allah. Yaa Rabbi isin hanga fi hunda isaanii hunda warra yaadaa fi muraada ifii Rabbitti kophatti himachaa jiru hunda yaa Rabbi irraa qeebale. Amiin. Yaa Rabbi irraa qeebale hin dandeessaa. Yaa Rabbi akka keenya laalin yaa Allah. Yaa Rabbi akka keenya laalin. Osoo akka keenyaati du'aayin teenya waliin fuudhamtu yaa Rabbi ati nurraa qeebale hin dandeessaa. Haa barumsa jedhu barumsa Rakkattanii fuula namaan dhaabbatinaa gargaaramuu osoo hin tahin gargaartuu rabbi isiniif haa godhu. Haadha yatiimaa, haadha miskiinaa Rabbiin nu haa taasisu nu hundaa'u. Rabbiin ni danda'a yaadaa muraada keenya nuuf haa guutu. Ka ilmoo dhabe Rabbi ilmoo haa kennuuf. Ta garaa qabdus Rabbiin nagayaan haa hiiku. Xiqqaa keenyallee Rabbi nu haa guddisu. Guddaa keenya nu keessatti Rabbiin haa bulchu. Yaadaa muraada hunda keenyaa Rabbi nuuf haa guutu. Maatii keenya nagaya nuuf haa ta'u. Haadhaa fi abbaa keenya umrii nuuf haa dheeressu. Aalii keenya, ollaa keenya hunda isaanii maatii keenya aaliin muslimaa hunda Rabbiin nagayatti haa ta'u. Dhukkubsataa keenya Rabbiin nuuf haa fayyisu. Ka du'e Rabbiin rahmata haa godhuuf. Ka jiru umrii haa dheeressu. Nutis Rabbiin fayyaa teenya nuuf haa dhiisu. Especially warra biyya namaa keessa jiru, nu warra biyyaa bahee biyya namaa keessa jiru hunda isaa Rabbiin nagaan maatii isaatiin walitti haa deebisu. Dhugaa dubbachuuf wallaahi maatii ifirraa bahanii Ramadaana alatti soomanuu, soomana ala soomanuu jechuun wallaahi warra gammachuun soomanu jiru fakkaanna malee gammachuun keessa keenya hin jiru. Rabbiin ni dandahaa yaadaa muraada keenya guutee duniyaa barbaada baaneef tana nu kanne warra amatu haadhaa fi abbaa bira soomanu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin haadhaa fi abbaa keenya warra umraa hajjii goosifatu Rabbi nu haa taasisu. Ilmi namaa hundi yaadaa fi muraadni isaadha wanni inni manaa beef galma kaayyoo qaba. Rabbiin kaayyoo teenya galmaan nu gahe ni danda'a nagayaan maatii keenyaan waliin nu deebisee. Ramadaanaa miti baati baati yoo Rabbiin sii godhe Rabbiin bar duniyaa tana jechuu hanga goflaa beekee biratti hin geessu Rabbi biratti jechuu. Kanaafuu waan xixiqqoo Rabbiin kadhatina. Wallaahi Rabbiin as macinnaa laakii laa warra miliyeenara biliyeenara Rabbiin nu haa taasisu inshaallah. Amiin Allahu amiin. Ani du'aa'ii isinit dheereesse Rabbiin nuuf haa qeebalu bi'iznillahil kariim warri as jala jirtan hundi keessanuu Rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Maakii Ooroo atillee wallaahi Rabbiin yaadaa muraada kee sii guutee bakka yaadaaf deemtu bakka qubachuu barbaadde san Rabbi si haa qubsiisu. Amiin Sifi abbaa manaa kan kee Rabbiin wajjin umrii isiniif haa dheeressu. Ilmaa ilmoodhaan ilmaan diin ta ilmaan diin hortee ilmaan diiniif kanitu Rabbi si haa taasisu. Rabbiin yaadaa muraada kan kee siif haa guutu. Yeroo gabaabduu keessatti Rabbiin bakka barbaadde san si haa ga'u. Insha Allah Ramadaanni dhufu kaayiroo keessa namaa kana hanga nu fattanu qaba sii galee hanga Rabbiin bakka wanni jiru. Rabbiin achumaa Ameerikaa sii taasisee jiraate achumaa Ameerikaa sii godhe Rabbiin immoo san keessaa illee si baasee tasan caaltu gartee gammachuu gammachuu irratti Rabbi siif haa ida'u. Siif abbaa manaa kan kee wajjin arree filadhaa. Hora kannadhaa. Insha Allah. Maakii atillee Rabbiin jaarsa sittaa kan. Amiin Rabbiin abbaa manaa gaarii Rabbi siif haa kennu. Maakii tanallee hin beekuuni. Atillee Rabbiin yaadaa muraada kan siif haa guutu bakka jirtutti Rabbiin nageessitti haa ta'u. Guys.